Yooyaa ammallee yooyaa dhaggeeffattoota raadiyoo BBC Afaan Oromoo sagantaan keenya Keenyaa Naayiroobii irraa dhufam jalqabata maqaan kee Aslii Galgalo. Sagantaa keenya keessatti namni naannoo Soomaalii keessatti jeessan adda addiin qabu jedhan. waliigalaan naannicha keessatti magaalaalee garagaraa ajjeechaa qindaa'een guyyaa tokkotti gaafa sanbataa namoota 96tu du'e. Qophiiteen taadaa irratti artist Andu'aalem Gosa dubbifnee hirkeessanii qabna. Uffee guyyaan dhiyaatee dukkanni beeyyadeessa. Sodaawwan waldhabbii gujiif geediyoo irra haase maanii isan beesimnaa oduu gaggabaaboo addunyaa fira foolii dhugaa sannutti himaa nuu dhiyaadha. Torbaan sadii kadabree seerab dhabummaan naannoo Soomaalii dhalatee lubbuun nam 96 galaafattee jedhu Komishinaan Poolisii Federaalaa Zeeyun Jamaal. Komishina Zeeyun Jamaal ka BBC'n dubbate namni rakkootan fide bulchoota naannichaatii jedhe. Ijechaan sun duguuga sanyii irraa hin haqattuu jedhan ammayyuu taanattu nutti hima. Qondaalli olaanaa poolisii federaalaa akka jedhanitti gaafa guyyaa jalqabaa hookarri fi saamichi naannoo Somaaliitti dhalate sana ture namoonni 96 kan ajjeefaman. waliigalaan naannicha keessatti magaalaalee garagaraa kanneen akka Qabrii Dahar, Godee, Wardarii fi Jigjigaa dabalatee ajjeechaa qindaa'een guyyaa tokkotti gaafa sanbataa namoota 96tu du'e. Hokkara naannoo Jigjigaa sana irratti namoonni du'uu isaaniiti malee hammi isaa ifan taane ture. Komishinar Zeeyinuu Jamaal akka jedhanitti du'a isaanii qofa osoo hin taane akka itti ajjeefaman illee suukkaneessaadha. Miidiyaa irratti kana dubbachuu na dhibaa jedhaniiru. Rakkoo kanaaf kan itti gaafatamu qondaaltota naannichaati jedhu. Qondaaltonni kunneen itti yaadanii karoorsanii gurmii dargaggootaa eegoo jedhamu hundeessuu fi leenjisuun kana raawwachuu isaanii himu. Kanneen gocha kana keessatti qooda fudhatan garee heegoo jedhamanidha. Nuyi xiyyeeffannoon keenya hooggantoota siyaasaa naannichaa kanneen kana qindeessan garee heegoo jedhamu kan uuman kan yaada isaa fidanii fi karooricha baasanidha. Isaan to'annoo jala oolchaa jirra. Sababa kanaafis pirezidaantii duraanii naannichaa Abdii Muhammad Umar dabalatee qondaaltonni 7 poolisii jala oolaniiru. To'annaan kanaan hin dhaabbatu itti fufa jechuun BBC'tti kan dubbatan. Isa humni poolisii addaa Soomaalee liyyuu poolisii jedhamuun beekaman dhimma kana keessatti qooda fudhachuu isaanii qoratamaa jiraa jedhan. Ajjechaa raawwate garuu waa walitti qabaan raawwatanii fakkaatu jechuun dubbatu. Ajjechaaf badiin raawwate sanyii kan adda fo'e, amantii kan adda baase, akkasumas bakka dhufan kan adda baase kan fakkaatuu fi duguggaa sanyii irraa hin hanqatu. Haalli nageenyaa magaalaa Jigjigaa fi kaan fooyya'aa jiraa kan jedhan Komishinar Zeeyinuu Jamaal raayyaan ittisa biyyaa fi poolisiin federaalaa bakkeewwan ijoo naannichaa to'atee jiraa jedhan. Yoo rakkoon illee dhalate to'achuuf qophii akka ta'e himuun lammiilee dhaloonni isaanii bakka biraa ta'ee fi achi jiraatan gargaaruuf uummanni haalaan gargaaraa jiraachuu BBC'f himaniiru. Gabaasaa Maayuu Itaanaa dhageen. Kun sagantaa BBC Afaan Oromooti. Amma oduu gaggabaaboo addunyaa dhaggeeffannaa tan fira foolii dhugaa sannuu ibsa. Galatoomii Aslii. Guyyaa kaleessaa to'attoonni tiraafikaa daandii qilleensaa buufataalee xiyyaaraa Finfinnee, Bahar Daarii fi Maqaleetti argaman mormii hojii dhaabuu eegalaniiru. Deebiin gaaffii isaanii barfachuu isaa hoogganaan waldaa to'attoota tiraafikaa daandii qilleensaa Itoophiyaa obbo Fitsum Xilaahuun BBC'tti himaniiru. Gaaffiin miindaa fi faayidaalee adda addaa guyyoota 45 keessatti akka furamuuf yeroo sana ministeera itti aanaa kan turan obbo Geetaachoo Mangisteedhaan murtaa'ee ture. Garuu hanga waggaa 8 kana wanti jedhame hin jiru. Ammas haala kanaan yoo ilaalame homaa furmaanni argannu hin jiruudha sodaan ogeeyyii. Qamaleen paarkii bashannanaa Ambassaa Gibbii jedhamu keessaa miliqxee namoota miidhaa jirtu hin qabamiin hafuun ishee jiraattota naannichaa yaaddeesseera. Paarkichi qamalitti qabuuf yaalii hunda taasisaa akka jiruu fi namoota miidhaman gargaaruuf qophaa'aa ta'uusaa beeksiseera. Ministeerri eegumsa naannoo Faransaay Niikoolaa Uloo utuu pirezidaantii Imaanu'eel Maarkoo hin beeksisiin tamsaasa kallattii gaaffii fi deebii reediyoo irratti aangoo gadhiisuu isaa beeksiseera. Eegumsa naannoo fooyyessuuf xiqqoo qofa akka hojjetee fi mootummaa irraas deeggarsa akka hin arganne obbo Uloo dubbateera. Yeroo jalqabaaf jireenya koo keessatti murtee isa cimaan taasisa. Kana booda of sobuun fedhu. Hojii mootummaa keessa jiraachuun koo
qormaata na dura jiru furuu danda'a jechuu hin danda'u. Kanaaf har'aa kaasee hojii mootummaa gadhiisuuf murteesseera. Awustiraaliyaa keessatti hojjetaan tokko dogoggora tuqaa deesimaalaan miindaa isaa irratti dabalata doolaara Awustiraaliyaa 500 kaffalameeraaf. Hojjetaan kun garuu amanamummaadhaan qarshicha gara waajjira isaatti deebiseera. Hoogganaan fincila Sudaan Kibbaa Riek Machar waraana waliinii waggaa 5 dhaabuuf waliigaltee nagaa qophaa'ee mallatteessuu dideera. Pireezidaant Salva Kiir fi Riek Machar waraana dhaabuu fi aangoo hirmaachuuf ji'a darbee mallatteessan illee waliigaltee isaa dhumaa garuu ammayyuu mariin taasifamaa jira. Qondaalaan olaanaa gartuu Islaamic State Afrikaa lixaa haleellaa qilleensarraa Maalii keessatti taasifameen ajjeefamuu isaa waraanni Faransaay ibseera. Haleellaa sana booda loltoonni miilaan ergaman du'a Mohammad Ag Almoneerii fi eegdota isaa keessaa tokko mirkaneessaniiru. Oduun har'aaf qabadhe kanuma. Galatoon Firaafoolii. Dhaggeeffattoonni keessan dhaggeeffachuu jirtan sagantaa BBC Afaan Oromooti. Amma immoo waan miidiyaa hawaasummaa namirraa saawwa laallaa fira walgar miidiyaa hawaasummaa kan maanta deemu jira. Tole har'a miidiyaa hawaasummaa irra kan namni haasaa oole suuqii yookiin dukkaanni gabaa doolaaraatti daldalamu jechuudha. Saamsameera. Baay'ee isaanii saamsanii suuraaleen isaanii miidiyaa hawaasummaa irratti qoodamaa ture isa argeera. Godina Booranaa keessatti guyyaa dheengaddaa arda iddilolaa arramoo mooyalee tuqa keessatti namni hedduun abaa'oo fi mootummaa waliigaltee warraa deeggaruu fi hiriira ba'anii namni alaabaa abaa'oo kaadhi bilisummaa Oromoo qabatanii namni xiqqaa guddaan minaatti namni cufti gabbaa'ee ammoo waan jedhanii wani kun isiin ta'uuf yookaan waliigalteen mootummaatiif abaa'oo qajeeluuf ariifachiisuu malanii jedhan. Dhaadannoowwan garaagaraa qabataniitu kan isaan bahanii haa mirkanaa'u haa kabajamu. Wanti garbiraa kanan argee qajeelfamni qondaaltoti mootummaa konkolaataa V8 jedhamu magaala keessatti akkan oofne jedhu. Waan ajaa'iba. Torbee dhufurraa qabee hojiirra akka oolu jedhameera. Egaa qondaalli mootummaa makiinaa konkolaataa V8 qabatee magaala keessa deemuu hin danda'u jechuudha. Warri durii V8 baadiyyaa keessa of barataa biyya gargala jechuudha. Galatoomii asli. Galatoo firaawal. Kibbaa Itoophiyaatti lammiilee waldhabbii uummata Gujiif Geediyootiin qeerraa buqqaafamanii qe'ee isaanii deebi'uu fi nageenyi isaanii akka sodaatan dubbatan. Uummati kun waggaa hedduu rakkoo qabeenyaa daangaa fedhii siyaasaa irratti walitti bu'e. Rakkootuun waan waggaa hedduu hin furaminii fi ministeera muummee Dr. Abiy Ahmadii fi qormaata taatii jedhan Hamza Huseenitti nutti hima. Itoophiyaa keessatti bara kana namoonni miliyoona 2 siqan sababa walitti bu'iinsaatiin bakkeewwan garaagaraatii buqqa'aniiru. Dhibboota hedduutti kan lakkaawamanis du'aniiru. Magaalaa Diillaatti dhaabbata leenjii teeknikaa akka ture amma namoota sababa waraanaatiin qeerraa buqqa'an 10,000tti lakkaawamaniif da'oo ta'eera. Ta'us garuu iddoon kun bakka dhalli namaa jiraachuuf itti cimu waan ta'eef uummanni komii kaasaa jiru. Hedduun isaanii daa'immanii fi dubartoota garaatti baatanidha. Isaan keessaa dahuu jala ka geesse Burtukaan Maaruu tokko. Mana kiyyaa waan hin ari'ameef as dhufuuf dirqameera. Yeroo namoonni ajjeefaman ijoolleen wayita gudeedaman argaan ture baay'ee suukkaneessaadha. Garaatti baadhee buufata kana keessa jiraachuun gidirfamuudha. Mootummaan mana keessanitti deebituu nuun jedheera. Garuu ammallee ajjeechaan hin dhaabbanne. My name is Elias Shifarraw. Elias Shifarraan jedhama. Barataa Yuunivarsiitii Hawaasaati. Godina Gujiirraan dhufe. Namoonni waraana dheessan as dhufanii jiran hedduudha. Naannoo Oromiyaa bakkeewwan namoonni kun irraa dhufan nageenyi waan jiruun se'u. Buufata kana keessa jiraachuun ni ulfaata. Qulqullina hin qabu. Bishaan nyaata hin jiru. Qe'ee kootti deebi'uu nan barbaada. Garuu nageenyi fi tasgabbiin hin jiru. Erga fulbaana darbeetii sababa walitti bu'iinsa daangaa Oromoof Somaaleetiin lammiileen 10,000tti lakkaawaman qe'eerraa buqqa'aniiru. Ji'a kana keessa immoo walqocolloon siyaasaa pirezidaantii mootummaa naannoo Somaalee duraanii fi mootummaa federaalaa gidduutti geggeeffamaa ture walitti bu'iinsa biroo kan namoota hedduu galaafateef hedduu qe'eerraa buqqiseef sababa ta'eera. Ajjeefamuu fi qe'eerraa buqqa'uun namootaa haala kanaan mudatutti banammoo nageenya biyyattiif yaaddoo guddaa ta'eera. Ahmad Umar utuu ijaan argu maatiin isaa magaalaa Jigjigaatti akka ajjeefaman dubbata. Maatiin koo namoonni 6 ajjeefamaniiru. Ijoolleen kiyya ni qalaman. Haati warraa koo, obboleettiin koo fi haati koos ni ajjeefaman. Utuun dhaabadhee ilaaluu ajjeefaman. Ergasii ofin wallaale. Biyyoonni akka Biriiteenii fi Ameerikaa namoota miidhaman deeggaruuf maallaqa miiliyoonaan lakkaawamu arjoomaniiru. Dhaabbileen gargaarsaa garuu ammallee waan baay'eetu barbaachisa jedhu.
Itoophiyaatti hoogganaan ICRC James Reynolds akkas jedhu. Namoota sababa walitti bu'iinsaatiin buqqa'anii jireenya gadadoo jiraatan hedduu argineerra. Hedduun isaanii manneen hojii mootummaa, dhaabbilee barnootaa fi giddugaleessa leenjiitti qubsiifamuun uummata naannoo irraa gargaarsa argatanii jiraatu. Haalli namoonni kunneen keessa jiraatan baay'ee rakkisaadha. Ministeerri Muummee Abiy Ahmad seera maleessummaa hanqisuu fi jijjiirama bu'uuraa gama dinagdee hawaasummaaf siyaasaan biyyattii keessatti fiduuf waadaa ummataaf seenaniiru. Dhimmi namoota qeerraa buqqaanis kana keessatti xiyyeeffannaa ni argata jedhaniiru. Namoonni qeerraa buqqaan hedduun isaanii qoobsifamaniiru. Muraasni immoo qe'ee isaaniitti deebi'aniiru. Kan hin deebines jiru. Hojiin kun yeroo kan gaafatudha. Irratti hojjechaa jirra. Fooyya'insis jira. Namoota qe'ee fi qabeenya isaanii baroota dheeraaf irra turan waraanaan barbadaa'ee isaanis buqqaafamanii harka qullaa addunyaa biraa keessa turan bakka duraatti deebisuun garuu qormaata ta'uun isaa hin oolu. Gabaasa Maanuel Gunzaa qopheesse Hamza Hussein dhiyeesse. Sirbdeen kan baasen fudhatama guddaa ka argate artistiin Gandi 24 Andu'aalem Gosaa sirbi gadaa keeti jedhu kilipii waliin hojjete hordoftoota hedduu argate. Eeliyaas Mulugeetaa sirbi gadaa keeti jedhu kun ergaan isaa eenyuufi jedhe gaafate. Dhuftee guyyaan dhiyaattee dukkanni beeyaddeessa karra guddaa rageennee galmaa guddaa sossoneessa. Ergaan kun Oromumaa fi sabuma kiyyaa fi gadaan amma kenna taateerti. Oromoon ba'aa adda addaa baatee jiraate agamma. Cunqursaa baay'ee keessatti darbee jira. Ammas miidhaan sun immoo fala argachuuf yeroon dhiyaateera. Gadaan kenna ta'aa jira jechuudha. Amma gadaan kenna yoo itti fayyadamuu dandeenye Oromoon cimee tokkummaa isaatiin yoo bakka tokko dhaabate yoo tokko ta'e milkaa'uun kenna ammuma jechuudha. Gadaan kenna. Namoota wayita waltajjii irratti taphattu si arganii maqaa masoo yookaan maqaatti si waaman biraa qabda jedhaniin dhagahe quba qabdaati kana. Dhugaa Atee xiqqaanaan jedhu Oromoon hunduu rakkina keessa yeroo jirutti nu hunduu wajjin dhaabannee waan baay'ee godhaa turre waan ta'eef anis akka nama tokkootti gumaacha koo ba'uuf dandeettii kootiin dhaamsi Aceen hojjete baay'ee barbaachisaa waan ta'eef sirba isaa fuudhee waltajjii adda addaa irratti sirbeera. Kanarratti isaan immoo gama dandeettii kootiin ilaalaniiti Acee xiqqaanaan jedhan. Acee xiqqaa jechuun isaanii immoo gaariidha. Aceen garuu baay'ee nama cimaa nama Oromoon isa galateeffachuu qabu. Oromoo keessatti seenaa guddaa hojjeteera. Yeroo ammaatti baay'ee dinqisiifadha waan ta'eef sirba isaa hojjedheera. Andu'aalem Gosaati Acee xiqqaa ta'uun immoo guddina keessatti waanuma jiruudha. Hin fudhadha. Sirba kee kana keessaa obsaan aannan goromsaa unata jedhu ayyoon tiyya jedhumee irra nuu buusi. Obsaan aannan goromsaa unata jedhu ayyoo tiyya dorroo hedduu dandeessee obsaan as geessee deessee tiyya. Barroo baranni keetii gadaatu keetii miitee tiyya. Kana fakkaata. Obsaan aannan goromsaa unata jedhu ayyoo tiyya dorroo hedduu dandeessee obsaan as geessee deessee tiyya. Barroo baranni keetii gadaatu keetii deessee tiyya. Obsaan aannan goromsaa unata jedhu ayyoo tiyya dorroo hedduu. Artist Andu'aalem Gosaa Eeliyaas Mulugeetatu dubbis. Dhaggeeffattootni sagantaan keenya galgala kana aganuma waan BBC Afaan Oromoo filatanii dhaggeeffataniif galatooma isaniin jedha. Oduu tan dheerinaan website keenya bbcafaanoroomo.com irratti argachuu dandeettanii waan mamaas guyyaatii fi oduu biraa Facebook teen BBC News Afaan Oromoo laalaa jaaladhaa qoodadhaa yaada qabdaniifu Facebook teen irraa nu barreessuu dandeettanii akka boriisaatti akkana nagaa waaqa kennaa bulaa oraa bulaa deebana hangafamaan dhan bulaa.